Ergaa atattamaa kana sheer waliif gochuudhaan qaama dhimmi isaa ilaallatu biraan haa geenyu. Diraamaan Yuunivarsiitii Dambidolloo irratti kanaan dura EBS TV'n hojjetame amma immoo karaa amantiitiin gurbaa Abdii Raggaasaa jedhamuu fi gargaartota isaa jibba amantaa kiristaanaa qabaniin iskiriiptiin isaa barreeffamee hojjetamee jira. Namni isaan itti marsanii jiran kun sababa amantaa isaa jijjiirrateef waraaname jedhanii maallaqa ittiin uummata wal nyaachisan kadhataa fi jiraachuu isaanii agarsiisa. Amma hordoftoota amantaa kiristaanaa fi Islaamaa gidduutti duguuggaa sanyii raawwachuuf fiixee irra gahaniiru. Mootummaan, abbootiin amantaa, abbootiin gadaa fi qaamotiin nageenyaa gurbaa kana to'annoo jala oolchuun balaa aggaabamaa jiru kana akka hambifnu isiniif dhaamna. Kun yoo hin taane ergamtoonni badii lubbuu dhala namaa balleessuuf hojjetaa jiraniif bor gaabbuun hin barbaachisu. Ammuma wanta kana dura dhaabbannee dhaabsisuutii qabna. Mootummaanis dhimma amantaa namaa xureessuuf hojjetamaa jiru kana dhaabsisuu fi tarkaanfii fudhachuutii qabaan dhaamsa keenya dhaamsa Gonfoo Miidiyaati. Gama biraatiin immoo kaawunsiliin amantoota wangeelaa dhimma maqaballeessii duuriyyeen gadi baatee raawwataa jirtu kana ilaalchisee tarkaanfii fudhachuu fi ga'ee irraa eegamu ba'uu akka qabu gamanumaan isinii dhaamna. Egaa hordoftoota keenya, hordoftoota Gonfoo Miidiyaa, dhaamsi kun dhaamsa barbaachisaa waan ta'eef qaama dhimmisaa ilaallatu bira akka ga'uuf akka inni sirriitti isaan qaqqabuuf sheer, subscribe, like, share gochuu hin dagatiina. Sheerii godhaa. Dhaamsa kana akka inni iddoo barbaachisaa ga'u qaama mootummaa birallee ga'u akkasumallee kaawunsilii amantootaa bira ga'uuf sheerii godhaa. Dhimma kana irratti gadi baanee fuuldura dhaabachuu qabnaa. Gurbaa Abdii Raggaasaa jedhamu kanas dura dhaabbannee hojii jibbisiisaa fi hojii cigaasisaa inni hojjetu kana dura dhaabbannee ittiin mormuu qabnaa. Hojii kanarraa akka inni dhaabbachuu qabu gamanumaan isiniif dhaamnaa. Nagaan keenya kabajaa bakka isin jirtanitti isiniif haa baay'atu. Shaaloom, oolmaa gaarii qabaadhaa.